Hadiisa kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Si fayyada, homaatti hin kafaltu. Qalbuma tee jala itti qabdee dhaggeeffatu qofa. Guyyaa tokko si fayyada. Namticha Qureeshii tokkootu nabi itti dhufe jedha. Dargaggeessa wahiiti. Dargaggeessi kun nabi dhufe. Dargaggeessi kun dargaggeessa sarara gad lakkise. Sarararraa bahe. Baabura hadiidarraa bahe ni beektaa mee? Sarara silaa ilmi namaa irra jiraachuu qabu irraa bahee tuqamee jira. Wanni inni ittiin tuqame immoo badiidhaan tuqame, dogoggoraan malee wanni mi. Nama sarara gadhiise, nama duruu bosonoome, masii galee akka jedhanitti iyyaala suuq wayiiti ta'e namtichi kun. Isaanit dhufee beeku. Hoggaa dhufe maal jee, yaa ergamaa Rabbii, zinaa godhuu barbaadaa naa hayyamaa jee bani. Zinaa fi qadatti baasani. Masii galee dubbiin dubbii ulfaataa bee. Balaan si buute silaa har'a Sheekh Ibraahimiin bakka namni si dhaga'utti akkana jette, odoo miilli kun lafa sin tuqne namni bara isfaaltii sanirra si geessa, namni odoo miila lafa hin tuqne. Qilleensa irratti ayyar ba ayyar. Edaa fayyaan qabdu maali boo, baalageen akkanaa eessaa dhufe jedhanii. Akkasii beeka, dubbii dubbii ulfaataa beeka. Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam namtichi kun ogga akkana jiru. Mee dubbii ulfina isii ilaali. Kabajaan eessa kute? Ulfinni eessa kute? Namni dogoggorullee badeetuma dogoggoraa hayyamatti naa baasaa ka jiru. Badii hangana namaa asheette, gara jabeenya akkanaa, bozonummaa nama ija nyaate ka jedhan, ka soogiddaan ija dhiqate yoo jedhan malee, barbareen fuula dhiqate jechuu malee, takkaa waan akkana eessa dhageessan? Hoggaa isaan akkana jedhan, namtichi kun reessa haa ballee. Boodallee tawbatee akka nama hin jeen kanallee jechuun hin taatu. Laakiin gaafin inni gaafatu tuun gaafii nama akkasii warra soogiddaan fuula dhiqatee jechuun hayaa wanni jedhan zeeroo taate. Ashraful khalqin zinaa naa hayyamaa jee. Ummanni nyaatumaaf irra garagalan. Fazzajaru qalu ma usboo boo isinirraa us. Namni bakka jiru xiqqoo malee nyaatumaaf ta'a. Egaa dubbumaa dubbii fokkattu beeke, silaa nufaa taate qilleensarra fuunee isfaaltii san geessina siin jee, odoo walirra walitti kenninu. Edaa fayyaan qabdu ati. Eessi rooni kana maal baalageen akkanaa ta masgiida dhuftee imaama waan akkanaa gaafatu. Amma sii galee ayyar ba ayyar. Ummanni hogga lolaan nabiin maal jaan sallallahu alaihi wasallam, udnu, mee as dhiyaadhu abbaa janiin. Dubbii dubbii ulfaataa beeka. Namtichi gaafuma isaa tanarraayi waan inni ta'e duruu beekan isaan. Kuni haqaata balaan asheetteef jechuudha. Akki amma jarri hub hub jiru kun akka bu'aan qabne beekan. Namticha kanaaf homaan godhu. Mee abbaa as dhihaadhu jedhaniin. Kana wanni Rabbi isaanii kenne. As dhihaadhuun tun ta uf goggodhuutillee mii beek. Rahmatuma Rabbii sani, wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Fabimaa rahmatin min Allaahi linta lahum walaw kunta faddan ghaliidha alqalbi lanfadduu min hawlik. Rahmata Rabbiin qalbii isaanii keessa kaayee. Bilmu'miniina ra'uufun rahiim beek. Mee as dhiyaadhu jedhaniin. Namtichuma afaan hamaa san as dhiyaate. Dhufee isaan dura taa'e. Mee maal jette abbaa? Zinaa naa hayyamaa jette? Ee. Bareeda, mee akkana jedhaniin. Atuhibbuhu li ummika jedhaniin. Yoo namni haadha teetitti zinaa dalage ni feetaa jedhaniin. Egaa haasawaam hiwaar ni feetaa jennaan, qaala laa wallaah. Wallaahi hin fedhu, ja'alanillahu fidaaka jedhe. Rabbiin fidaa keessan na haa baasu. Haadha tiyya moo? Haadha tiyya moo? Jee bar. Bareeda, amma goolii seene, amma karaa seene beek. Walannaasu yuhibbuunahu li ummahaatihim. Akkuma ati haadha teetiif badii jibbitu namni haadha fiitiif jibbaa jedhan. Namni birootis akka haati isaanii waan akkanaan dalayne. Hayyee, tanarraa baane. Atuhibbuu li ibnatik, intalti tee yoo zinaa hojjatte ni feetaa jedhaniin. Laa wallaah, ni kakata namtichi gizee akkamitti intalti tiyya moo, wallaahi hin qeebalu jee. Hayaa gaa, walannaasu yuhibbuunahu li banaatihi, namni birootis akkuma kee dubri isaanii akka badii zinaa dalagan hin hayyaman, hin fedhan jedhe. Bira dabran. Atuhibbuu li ukhtika jedhaniin. Hayaa, obboleettiin tee yoo badii tanarra bobbaate ni feeta? Qala laa wallaah ja'alani Allaahu fidaak. Akkas yaaban namtichi. Balaan bakka isinif buutu natti haa buutu. An dhabamee isin jiraadha. Obboleettiin tiyya akka waan akkanaa dalaydu hin hayyamu an jedhe. Walannaasu yuhibbuunahu li akhawaatihim. Namni birootis akkuma keeti. Obboleeytii isaanii akka namni badii itti dalagu namni qeebalu hin jiru. Afatuhibbu li'ammatik, haya adaadaa tee yoo namni adaadaa teetiitti badii dalage ni qeebaltaa? Qaala laa wallaahi. Namtichi bara ka ajaa'ibaati bar. Numa kakata taraa hunda. Akkas taatu gaa namninis adaadaan isaanii akka zinaa gootu namni fedhu hin jiru. Amma afatuhibbu haboo teetii ni feetaa? Laa wallaah hin fedhu haboo tiyya akkami akkan dalayda. Duba namnis haboo isaanii waan fedhuufi namni zinaa itti godhan dhabamee haa eenyutti badii dalagu deemta. Namni ati badii itti dalaydu takkaa haadha namaati, takkaa intala namaati, takkaa obboleettii namaati, takkaa adaadaa namaati, takkaa haboo namaati. Namni nisree akkuma atuu jibbitu nama isaa ka badii tana dalagu namni hin fedhu. Eessatti dalaydaa hayyamni eessarra kennama duuba? Amma sii galee? Eenyurratti dalayda? Waan ufiin hin feene namaan feetaa? Hoggaa inni harka kennee argan harka isaanii laphee isarra kaayanii Allaahumma ighfir dhanbahu, yaa Rabbi dilii namticha kana dilii tan araaramiif, wa xahhir qalbahu, waan fokkataa qalbii isarra jiru kana yaa Rabbi irraa qulqulleeysi, wa hassin farjahu, Qaama isaarraa yaa Rabbi saala qaama saala isaa yaa Rabbi haraam irraa eegi jedhanii du'aa'ii godhaniif. Falam yakun ba'da dhaalika, namtichi sun eega aduu guyyaa sanii ol je'ee waan laallee waan badii jedha. Hojjechuumi ijaanuu akkamiin wal dhaanan waan kana Nabi sallallahu alaihi wasallam haasawa qabbanaawaa nama oofuun keessa hin jirre. Nama abaaruun keessa hin jirre. Rabbi si haa balleessu akka keetii kanaa dachii balleesse. Silaa akkasitti itti haasoynu beeknu tokkotti haasoynu. Silaa badala dhalattu guyyaa san shafaa Rabbi si godhe. Nama sii galee amma. Akkasii wajji haasoytaa beek yaa gaddaafa. Yaa qonto barbaree. Bar haasawa dura namticha jeeftee uuman namtichi gara maal qeebalaa ooko. Isaan Rabbi rahmata kana kenneef duuba. Gurbaan sun aduu guyyaa sanii bo'u. Waan akkasii haasawa qabbanaawa wajji haasawan. Isaanii sahaabaa wajji akkana taa'u tokko an halaakame, an halaakame, an halaakame jechaa dhufe soomanaa beeka. An gubadhe, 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 gubadhe jechaa fiigaa dhufe. Maaltu si gubee jedhaniin. Aboo maal ta'a? Yaa ergamaa Rabbii warra kiyya wajjiin irra fi anaa soomanaa jedhe. Soomanni kanumaa beek guyyuma soomana namni soomanaaf namni taa'u. Waan godhan wallaalanii miskiina 60 nyaachisuu dandeessaa jennaan hin danda'u. Gabra bilisoomsuu ni dandeessaa? Hin danda'u. Baatii 2 walitti dhaabdee soomanuu ni dandeessaa? Takkaawuu dadhabeetiin dogoggora seenee 2 dandayaa? Miskiina adaba hin qabnee beek. Mee miskiinni yoo adaba godhee deeme maal qaba miskiinni? Mee miskiinni kun ofiifuu nyaatetoo garaa hin qabu. Miskiina wallaahi. Jaartii gizuma birootu yoo ka danda'u taate wanni soomana keessa isa kakaase maali? Guyyuma birootu yaa Rabbi na gargaariidhaa mee kun? Bar kun gizuma birootu du'aa isa beeysaa bar. Yoom humna akkasii qaba? Yaa Rabbi na gargaariin du'aa isaatiin gizuma birootu. Haa ta'u ilma namaatii dogoggore. Firra akkanuma itti dhiisanii dubbiin waliin cal jettee nabiinis cal jedhanii takkaa namni akkanaa hin dhufne cal waliin jette dubbiin inninis gaduma taa'e cal. Hanganuma namtichi tokko timira zambeela guddaa tokko timira fuudhee dhufe. Sadaqaa wayii ka kennu. Aboo namtichi reefu eessa jennaan onoo ana yaa ergamaa Rabbii jedhe. Namni sodaas hin qabu isaa shawwadan qaban beekta. Nuti badii nuti dalayne irra shawwada keenyaatu irra nu azzabaa beeka. Badii nuti goone irra shawwada nuti waan san jalaa bahuuf oofnutu irra nu azzabaa beeka. Silaa namni nama keessa dhaabbatee eega takka wanni sun irraa baate jechumaa baduu qaba malee takka. Hoonoo ana yaa ergamaa Rabbii jee. Ayaa mee timira kana fuudhi Rabbiin kaffaaraa sirraa godhe kanuma deem sadaqadhu jedhaniin. Dhagaya yaa ergamaa Rabbii jee. Nama narra miskiinaa jiraa kan inni itti sadaqadhu jee. Wallaahi maa beeyna laabateyhaa jee. Kaarra Madiinaa tan akka Dirre Dhawaa kana hayaa iskuulirraa ilaa Aaddisuu keellatti. Maatiin maatii tiyyarra miskiinaan jirtu. Eenyutti sadaqata? Ni koflan nabiin. Wallaahi namni garii bar si kofalchiisa. Numa koflan. Amma ati namni waa balleesse si kofalchiisa. Ni koflan. Hayaa deemi maatuma tee nyaachisi jedhanii bira. Maali kun namtichi gaddaafa? Deemi maatuma tee nyaachisi jedhan. Akkana barsiisan. Rahmataa wajji barsiisan. Gara jabe nama barsiisuu jechuun gara jabeenyaa miti. Nama barsiisuu jechuun nama abaaruumi. Nama barsiisuu jechuun nama oofuumi. Nama barsiisuu jechuun namaa loluumi. Masii galee odoon lolles barsiisni ta'a. Odoon abaarrellee ni ta'a. Odoo mufachiifne illee ni ta'a. Odoo qalbiin cabsine illee ni ta'a. Ati arrii tanaan ar'allee Ramadaana keessa jaartii wajji rafuun haraam hin beektu, arrii tanaan badii dalaydallee bar namaan numa jedhani sheekha humaan qabu bar. Maal taate jaarsana yoom guddatta? Kanuma akkanaaf. Ni jira beekee haasoonni. Oduma wanni ja'an jirtu akka itti ja'an nama dhibaa ja'an. Wanni ja'an numa jirtii beek akka itti ja'antu nama dhiba. Akkana wal'aanaa turan. Namticha kana ka sagantaa kaayatee hayyama zinaadhaa baafatuu dhufe kana akkana wal'aanan. Takkaa barsiisaa akkanaa duniyaan hin garree beek. Barsiisaa akka isaanii kana takkaa duniyaan hin agarree barsiisaa akkanaa jedhaniin. Namni nama da'waa godhu hiwaara waan jedhan. Haasawanii wal amansiisuu waan jedhan. Namoonni gariin gorsuma ol kaatee kennituutu isaaf furmaata. Ni gayaaf hangi sunuu. Gariin ammoo gad teessiftee wajji haasoytu malee hin ta'u. Amma ka hayyama barbaadu koon masii galee akkanuma khuxbaa irra qara'uudhaan sirraa'uu hin danda'u namtichi kun. Yeroo kenniteefii wajji gad taa'uu qabda. Kun hundi tooftaa da'awaan of keessaa qabdu irraayi. Akkanatti nama guddisaa, leenjisaa, tolchaa deeman Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Nutis as deebinee faraqaa teenya waan akkanaatiin dhaabbatuun dirqama taha. Inshaa Allah bakka gaarii dhaamelle ifaani. Achumarra dhaamna yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika. Ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka.